Seenaan tun tan michiyyoo malaka jaamtu tanaati tan haati isii heerumte eega abbaan isii du'e. Eegas qarrakinni hedduun isii qunnamu ture jaarsa haadha isii kanarra. Manaa deemtee fagaachuu barbaadde sababaa rakkoo mana keessaa isii qunnamuutiin. Rakkoo sammuu akkasuma rakkoo qaamaatillee mana keessattis humaa hin nyaanne turte. Guyyaa tokko barsiiftuun isii agarte lafatti kuftee tan ciiftu beeltii itti hammaachuurraa isii fuutee gara mana isii galchite. Sanbooda bahanii qilleensarra tatta'an barsiiftuun ni ajaa'ibsiifatte. Miciyyoon xiqqoon tun hoggaa shimbirroolee barartu agartu sagalee isiitiin lallabdee yaa shimbirroolee barartu if wajjiin na fuudha yaabo if wajjiin na fuudha jecha kana jette imimmaan ija isii guutee jiru. Hoggaaniif beeytu barsiistuu waan isii mudate san isii fuutee of biratti guddisuuf murteessite. Barsiiftuun hojii isii dhiiftee isii fuutee gara biyya ollaa tan biraa deemte. Hoggu kana barsiiftuun tun himatamte michiyyoo xiqqoo warra jalaa fuutee badde jechuun akkasitti qabamtee mana hidhaa seente. Mana hidhaattis barsiiftuun michiyyoo wal qunnamte. Michiyyoonis booyaa isaaniif himte tuni ummaatiyya isiin haadha tiyya jettee. Michiyyoon gara mana jaarsa haadha isii deebite. Rakkinnis lammata isii qunnamuu deebi'e. Barsiiftuun gara mana murtii geeffamte. Ammoo manni murtii akka barsiiftuun michiyyoo malaktana guddiftu murteessiteef. Yaa Allah! Michiyyoon tun rakkoo fi jibbansi irra walgee haala umriinsii amata 10 hin dabarreen. Michiyyoon tun qasilaa jaalala arkachuu qabdu cinqii garte. Yaa bojoollee teessan tiifadhaa isaan jaalala teessanitti haajamanii isaan irra caalaa waan nuti qabnuuti. Gammachuu tee qofa laaluudhaan gammachuu ijoollee teetii hin dukkaneessin. Daawwattoota keenya kabajamoo sheer godhaa nama hunda biraan nuuf gahaan dhaamsa keenya. Jazaakumullah. Galatooma.